والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Gaariidha. الدرس السابع عشر. سابع عشر، darsiin 17ffaadhaatii jedhuuba. غزوة خندق. Duulattii Khandaq kana dubbannaa jala, lola Khandaq jechuudha. Lola Khandaqi dubbannaaya. Lola hallayyaa jechuudha gaa. Hallayyaa jechuun, Khandaqa jechuun hallayyaa qotamte jechuudha. Hallayyaan tuni eessa qotamtee kan jiru? Madiinaa tana keessatti. Gaafa tokko manni kuffaaraa Rasuula faa marsan dhufanii. Madiinatti seenanii, hoggaa ergamaa Rabbii kana faa marsanii tarkaanfii irratti fudhachuudhaaf, warri Makkaa kuni kuffaarota Arabaa kana wali qaqqabatanii jechuudha. Yahudaa Madiinaa keessa jirtu, Banii Qurayzaa tanaa fi warra gartee mallee gosa Nu'aymii san faa fudhatanii Rasuulaa loluudhaaf Madiinaa dhufnaan, Rasuulli mammareetee, "Dhiiroo, akkam goona waan kanaa?" jee irratti haasawe. Hallayyaa yoo ofirraa baqeessinee uummanni kun gara Madiinaa nu seenanii akkam goonaa jennaan, hallayyaa yoo baqeessan gaariidhaa jedhan. Sababni isaatis yeroo hallayyaa tana baqeessan faradoon tuni hallayyaa kanan seentu. Namaan seenuu hin dandeessu, battala dhufteen dabartu ni sodaatti, itti deemtu. Maal godhuu qabna ree? Akkansi isiin hin seenne hallayyaa kana naannoo Madiinaa kana akkana shirgoone baqeessuu qabna jedhee wal mari'atan jechuudha. Achirratti hallayyaa qotuudhaaf lafaa kaane. Yaada kana Salmaanul Faarisii fidillee ni jenne. Salmaaniin kun egaa ijoollee Faarisii, waa'ee lolaa kana abboonni isaa afaan mootummaadha. As keessa turan, gaafa akka malatti lolaan danqabne bifa kanaan nuti if baraarraa jeete yaada kana kannee jedha. Eegas booda gaa bifa kanaan itti seenan jechuu, waan kana qoqqotanii isa kana gaa lola Khandaq kan jedhamu, Ghazwatul Ahzaab illee numa jeneen isa kana, lola Ahzaabaa, lola gareedha jechuudha. Garee gareetu ergama Allaati irratti dhufee wal ga'e. Akkuma sani lola Khandaq illee ni jeniin jechuudha. Khandaq jechuun hallayyaa san laalan. Ahzaab jechuun ummata gosa sadiitu, Araba Makkaa kanaa fi Araba warra ganda Nu'aymii sanii fi Yahudaa warra Qurayzaa tanaatu irratti walitti dhufee Rasuulaan lole. Kanaaf akkasitti maqaa kanaan yaamama. في السنة الخامسة، amata shanaffaa keessatti ni argamte غزوة الخندق، duula Khandaqitti argamee jira. وتسمى Ni yaamamte duulli sani. أحزاب. Ahzaab illee jedhamtee yaamamte. أيضا. Itti deebinee akkuma Khandaq jenneenitti Ahzaab illee jedhamtee ni yaamamte. لأن كثيرا. لأن كثيرا، hedduu، من قبائل العرب، من قبائل العرب. Gosoota Arabaatii fi اليهود. Yahudaa irraa katan jedhuuba. اجتمعوا jechuun walitti qabaman jedhuuba gaa'een. محاربة المسلمين. Muslimtoota loluudhaaf walitti qabamanii jedhuuba. حاصروا المدينة. Madiinaa tana ni marsan jarattiin kun. وكان عددهم Lakkoofsi isaanii ni ta'e jedhuuba. 10,000. 10,000 jechuun 10,000 ta'e jedhuuba. Lakkoofsi isaanii 10,000 tahee ja'a. Nama 10,000 jechuudha lakkoofsi jara dhufee. رجل، رجل. Gama gurbaati nama 10,000 ture yaa. يرأسهم. يرأسهم jechuun isaanii fi alaafii ta'a jechuudha, alaafin isaanii. أبو سفيان بن. Abuu Sufiyaan ibnu Harbii jeniin. Makka ka bulchu kana Abuu Sufiyaan ibnu Harbii gaa, bulchaa Makkaa kana gaa duuba, pirezidaantii Makkaa kana jechuudha, mootummaa Makkaati namtichi. فحفر النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni qote jedhuuba. حول المدينة. Moggaa Madiinaa kanatti ni qote. خندقا. Hallayyaa takka qotee jedhuuba. إشارة سلمان الفارسي. Akeeka Salmaan al-Faarisiitiin hallayyaa takka qotee. Salmaan al-Faarisiitu itti akeeka yaada kanaa jira. خوفا من الهجوم. Amma gaa isma jala deemee qotaa Rasuulli dhiiroo. Eega gaa Rabbiilleen isaaf mirkaneesse ta'uun mala gaariidha, yookaan yaada gaarii ta'uu Rasuulli fiifis eega arkee yaada bareeda jee fudhatee kana godha. خوفا sodaatuudhaaf jecha، من الهجوم weerara aduwwiidhaa kana jechuudha. Aduwwiin lola dingata seentee rabbanuu sodaaf jecha waan kana godhe. Maal jette duuba? واستمر الحصار. واستمر ni ture، الحصار marsinsi ni ture jedhuuba. 15 يوما. Guyyaa 15 ture, gama guyyaatti 15 ture. إلى أن تفرقت. Hanga gartee wayita addaan faffacaatuutitti. كلمة الأحزاب. Jechi gartee garee sanii adda faffacaatee wal dhabbiin hanga jidduutti uumamtutti guyyaa 15 guutuu marsanii turan duraan. Inumaatu rakkisan gaa, Rasuulaa fi sahaabota cinqii keessa galchanii turanii. Kalimaa tana jiddutti jecha adda faffaceensaa uumamte. Waan ajaa'ibaa godhe gaa Nu'aymiin kuni goota gurbaa jabaadha. Amantii qabatee ni amane jedhanii bara. Osuma akkana taa'u ji'a kana keessa akkanatti ciisee gara samii kana ol laalee sa amma jiini kun maal na godhee jee jedhe. Maal na godhe jiini kun maal na balleesse waan takka nan goone. Muhammadiin kunoo maal na godhee jee if gaafate humaa takka nan goone ani immatteen amanuu qabaa'u jee suuta dhooysaan seene jedhanii bara. Rasuula faa bira hoggaa dhaqu as dura rasuula faa basaasee jira inni kuni firraa eegan basaastuudha. Namtichi kun nama dabballee hamaadha Nu'aymiin kuni akkasitti suuta dhooysaan rasuula faatti hoggaa dhaqu boo maaliif dhufte basaasuuf dhufte jeen jira rasuulli lakki basaasuu miti arraa inumaa amanumaafin dhufee jeen sirraa dhugaadha wanni kun eeyyeen dhugumaan haqiiqaan amantii kun qalbii tiyya keessa dhufeetiin sitti amanuu dhufe duuba amma akkamii na amansiisaa jee imaana fudhatee jenna. Eega imaana qabate booda mee maaliin si gargaaruu qabaa yaa Muhammad natti himi jennaan rasuulaan mee deemi ummata kana adda facaasii jeen jedhe rasuulli. Haaya je'eetuma wanni kanaa waa isa dhibdi. Deemee dhufee ummata isaanii kana bira dhufe jee. Aboo duraanuu rabbiin gaa guyyaa san qabbanatti gad lakkisee qabbana qilleensa tanaatu dhufee bar rasuulaaf tumsee hujan. Quraanaan illee akkuma dubbatu qilleensa itti gad lakkise rabbiin. Qilleensi tuni hamadee taatee ummata kana rakkoo irra fidde. Sharaa hidhataniiti tatta'anii sharaa kana gubbaa buqqaafti. Okkotee isaa roggaa irra kaatan itti buubbifti. Ibiddi tokko jalatti hin qabatuufi if jibbisiifte kaafira kana. Garii namaa ibiddatti shidanii hujanii haala kanaan rakkoo keessa isaanii jiru. Ummanni sahaabaa immoo hallayyaa qotateeti boolla keessa seenee tattaa'aa jiran hanga harkaa kana qofa qabbanirraa. Qilleensi gaa walumaan itti bu'u jirti. Yeroo kana gaa Nu'aymiin gosa isaa kana dhufee warra Qaxfaan kana aboo nuti duraanis naati isin fideemi ee amma nuti Araba kana wanni gaa Arabaa hojii asitti dhumnuuf hin jiru nuuf immoo nagaa qabnaami duranis haafirraa deemnu jeen jibira. Deema saboo kabajaa ta'eetiif tatteenya maaliif akkana hin jenne hoggaa jiru jarri dhukkee kaase kutan ijoolleen isaanii amma as deebi'ee Yahudaa tana bira dhufee jennu Eemiin kun saboo ammaan tana ani yaada tokkoon naa mul'ate je'aani yaadni sii mul'ate kami jennaan isin ammoo warri banii Qurayzaa kun Madiinaa kana keessa jirtan. Ummanni Makkaa kun yoo hoggaa wal loltan injifatamuus Muhammad takkaa injifattanis yookaan isin injifatullee isaan galayaan isin kana biraa. Isinii fi Muhammad qofaat asitti hafa waliin. Mee isin kopha ofirraa dhorkuu ni dandeessanii jeen jee bar Muhammad kana. Jara kana yaada keessa buuse. Mee silaa yaadni nan qabu Waraana nama hanga tokko jajjabaa akka Khaaliq kana hanga nam 10 takkallee ta'u yoo isin asitti dhiisanii deeman malee kophatti asitti isin dhiisanii yoo deeman rakkoon hin mudattu waan kana. Mee isinummaa nu laala jeeni biraa kote jee bara. Jarrif keessa gayyee yaasee garuu lola kanatti hin seenina nama ijoolleen teenya ta dhufte illee yaatee jirti. An dubbiin tun xiqqoo na dhibu jirti jee irra fidee jee yaada kana. Haya firraa gaa Yahudaan shakkii keessa seente. Abaa Sufyaan dhufee jee amma Nu'aymiin deebe. Abaa Sufyaan akki jeen yaa boo Usmaan ta'a jiru ijoolleen teenya takka illee yaatee jirti. Yahudaan tunilleen akkuma bar waa haasa'u jirti yoo dhageesse. Maal haasawan? Hanga Abaa Sufyaan waraana jajjabaa nama hanga takka nuu kan nuti Makka Madiinaa tana keessa Muhammadii hojii hafuu deemna waan ta'eef hayyee lola kanatti seenuun nu sodaachisaa jira jennee dubbachuu jiran jee itti hime isaan kanattis. Hin kanninu kam jee Abaa Sufyaan lole jenna sirratti. Mee garuu isaanumarraa ni dhageessa itti ergi ilaale atummaa nutti ergi jeen jedha. Haya itti ergee amma gaa Abaa Sufyaan boruu kana ni lollaahuu boruma lollaahuu jeeti gaafis itti dhiyeesse mee guyyaa boru haa lollu jeen jee. Guyyaan boruu kun guyyaa alhadaati. Guyyaa akka har'aa kanaan si'a. Isaan alhada kana boqonnaa teenya jedhanii lolanii mire. Kanaaf boo nuti guyyaa boruu kana lolluu jedhanii gaafii deebisan jee. Ammaas lola kana seenuun duratti waan tokko hojii haasa'uu feena. Maali? Yoo waraana hanga takka nuu kennitan malee nuti isinii wajjin hin lollu. Waraana isin hin kenninuu jeen yoo feetan yaa'a malee. Asirratti dubbiin isaanii adda facaate Abaa Sufiyaanitti as deebi'e. Sa duuba eega dubbiin akkana taate waan injifatamtu takka osoo laaltee gartuu itti seenuun ati akkamitti itti seentaa'u. Yoo ofirraa deemte hoo ummata kana si fixuu dhiiftee jeen jee. Duuba Muhammadii wajji baallamannee dhufnee akkamittiin deema? Humaa rakkoon qabu kana naa sirraa itti hima. Ittiin himtaan irraa ee. Deem reef irraa ati. Boonu kaasaa walitti hidhadhaa sharaa keessa dhisnee aana. Abaa Sufiyaan walitti guurratee fe'atee kute. Nu'eeymin akkasi kutee jedde facaasee jarri nam tokkolleen hin beene. Gaafa fatee Makkaa waraana Rasuulaa dura bu'ee isaa deemu arkan jee baqqaa jarri. Yaaboo gaafa san nu kadde jechuun ma beekanii jee gaa. Beekanis maal fidarree amma ifiifuu qaqqabamanii mira isaan. Maal jette duuba? Sababaan dubbii kanaa huwa inni kun anna Nu'aym ibn Mas'uudin Nu'aym ibn Mas'uud kan jedhamu kun inni kun jaalallee Qureeshidhaati jee duuba. Jaalallee Yahudaadhaati jee namtichi kun jee duuba. Dhooysaadhaan amanee jee duuba watawajjaha gara gala ilaa Banii Qurayzata gara Yahudaa Banii Qurayzaa kana gara gale isaannan sanuu naqaduu ka diigan jee duuba baayilamoota muslimaa kana ka diigan san jechu jara kana gaa baayilama ahadii qabanii bira Rasuulaa wajji Banii Qurayzaan duraan ahadii ka diigan kana waqaan lamni isaanin ni jee Qureesheedhaaf Ghaxfaaniin tun jechuudha gosti gartee warra Ghaxfaan gosa Nu'aymi kana yarawna ni yaadanii jeen duuba intihaazal fursati yeroon gartee ammallee isaanii kuni gaariidha yeroo isaanii kanatti fayyadamuudha yaadan yeroo isaanii tana saammachuudha barbaadan jeen jedhuuba yeroo isaanii saammatu jechuun dingatan lola bananii guyyuma sabtii fi aladaa kana keessa guyyaa saammatanii lola kana banuu barbaade jarri ni jeen. Lolanii dafanii yoo guyyaan as keessatti hin lolamne firraa nagaan biyya isaanii dacha'uu barbaadanii akkam jettanii jee Yahudan dhaqee. Wa illaa yoo akkas hin ta'in yoo yeroo kana saammatanii gaa lola kana dafanii amman fayyadamin fasayarji'uuna deebi'uudhaafi jiran gara biyya isaaniititti jedhuuba. Mee isin maalumaaf jecha tattafiquuna waliif galtarree isiniin kun isaani wajjiin gaa Ghaxfaanii fi Qureeshii wajjiin gurbaa kanarratti maaliif jecha walii galtan isin? Jarri yeroo ammaa kana lolee deemuu deema wantum isiniin kun ammoo saakinuuna tattaa'uudha ma'ahu isa kanaa wajjiin Muhammadii wajjiin Madiinaa kana keessa gurbaa wajji taa'uu deemtanii dubbiin tun isinuma baaftii mee ammaa Yaa Yahuudota keenya! Dandeeytiin takkalleen isiniif hin jirtu, Muhammadiin lolutti, kophaa keessan loluu keessa dandeeytii itti hin qabdanii, kam taatan mee dubbii kana maaliif hin laalle? Garuu an irra bareedaan na biratti allaa tadkhuluu seenuu dhabuudha isin. Lola kana keessa seenuu dhabuudha akkam wajjin. Hanga hubattanitti jee duuba. Qureeshiin lan yatrukuukum. Isin hin lakkisan akkanatti isin dhiisanii isin biraan deemani hin deeman gara biyya isaaniititti yoo waan tokko isinii godhan malee eegumsa yoo isinii godhan malee waraana yoo isinii dhiisan malee akkana nu biraan deeman jechuu yoo hubattan malee lola kanatti seenuun isinii gaarii hin qabdu akka moggaan achi ilaala. Gaaritti lakkaawan yaada isaa kanaan eeganaan kee jedhuuba isaan biraa kee deeme gaa Nu'aymiin kun jedhuuba. Garagale ilaa Qurayshin gara Qurayshiititti. Waqaala lahum isaanin ni jee duuba Banii Qurayzaan nadimuu sheenawanii jiran duuba waan dalagan kanarratti Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa ali Muhammadin Muhammadii wajjin waan dalagan kanarratti sheenawanii jiran ahadii diiguu kana laa Ahadii diiguu kanarra sheenawanii jiran jeet itti dubbate amma. Isinumarraa sodaatanii jedhanii bara Abaa Sufyaan baana. Isin dacha'uu karaa biyya teessanii isaan lakkiftanii biyya teessanii biraa deemuu kana sodaatanii jirri inumaatu kana baraasaw jiranii jeen dhaqee. Eeganaa Ghaxfaan tanattis ni dhufe. Isaanitti ni odeeyse jee duuba. Fakkaatuma kanaatti odeeysi gaa waanuma isaan facaasu kanatti hime jara kanattis. Abuu Sufiyaan ni erge duu Abuu Sufiyaan ni erge. Jammaa naggaadee gurguddoo jechuun keessummaa gurguddoo takka erge. Qurayzaa tanatti erge duuba. Isaan ka yaamu haala ta'een loluudhatti gadan guyyaa boruu lola seenuudhatti Gaaridha ka isaan yaamu haala ta'een itti erge jechu nama. وكان ذلك ليلة السبت. Guyyaan san guyyaa saftii ta'e ja'a. فأجابوا Deebisaan kannaniif Yahuudaan بأنهم isaan laa yuqaatiluuna لا يقاتلون. Hin lolan fi sabti, guyyaa sabtii keessatti nuti hin lolluu jechuu deebisaniif. فتحقق عند قريش. Mirkanaawe inda Qureeshin, Qureeshiidhaa fi وغطفان. Ghaxfaan tana biratti. كلام نعيم. Haasawni Nu'eymii ilma Masuud asitti bira mirkanaawe, dubbii dhugaa ta'e magaa. وتفرقت القلوب. Qalbiileen namaa addaan ni babaate. وخاف بعضهم بعضا. Gariin isaanii ni sodaate gaa duuba, baadan garii sodaate ofirraa waddaan facaan jee duuba. وسلط الله عليهم. Isaan kanarratti ni moosisee jee duuba. ريحا شديدة. Sirra dhaabe.